Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa irraa kana immoo barnoota afaan Oromoo kanaan isiniif qabadheen dhufeen jiru. Akkuma isin asirratti argitan jechoota dheeraa afaan Oromoodha. Subscribe share gochuun nu bukkee dhaabbadhaa jenna. Lakkoofsi bilbilaa kun immoo kan inni asirra taa'aa jiru namoota barachuu barbaadan fageenya kan hin daangessine karaa WhatsApp, karaa Imo, karaa Zoom barachuu ni dandeessu. Kanaaf jechoota dheeraa jechi tokko akkamitti dheerachuu danda'a yoo jenne yoo qubeen dubbachiistu gosa tokko lama taatee walitti aantee dhufte ni dheerata. Isa kanaaf asirratti maal jedha tokkoffaanii aanaa jedha. Aanaa gaafa jedhu sagaleen keenya ni dheerata. Afurri keenya yaa waan turuuf qubeen dubbachiistu gosa tokko lama taatee walitti aantee dhufti jechuudha. Aanaa as lammaffaa irratti immoo boonaa jedha. Boonaa gaafa jedhus dheeratee jira jechuudha. Isa kanaaf oon qubee dubbachiistudha, aanis qubee dubbachiistudha, dheeratee jira jechuudha. Sagaleen keenyas duukaa ni dheerata. Isa kanaaf jechoota dheeraa kanneen armaan gadii kana tokko tokkoon mee waliin haa dubbisnu, isinis nu wajjin dubbisaa. Seenaa, waadaa, aadaa, guutuu, diimaa, ceekuu, eegee, laagaa, faaruu, beekaa, eeboo, mootii, biiraa, laafaa, waatii, haaraa, baacaa, saamuu, caalii, muuzii, saaraa, sooruu, deebii, ciisuu, geetuu, buusii, raaree, lootuu, caasaa, caatii, haasaa, baacoo, mooraa, fiixee, loomii, qoosaa, deemuu, biiraa, laagaa, raafuu, goodaa, gaarii, maatii, hoolaa, waaree, raajii, daarii, booree, moofaa, laaqii, xaafii, waasii, booruu, lootii, foolii, gaaduu, hooquu, baasii, kiiloo, kuulee, baaduu, kuulii, daaraa, siidaa, yuusuu, ruuzii, naasuu, doofaa, suufii, luukii, gaaduu, jooruu, nuugii, kiiloo, zeeroo, xuuxuu. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura.